ani jiraachaa mala maaf tokko keessa karaa Somaaleetiin garee Yemenittiin ce'ee jechuudha. Yemenitti ergan ce'een booda yaa ammas Yemenirraayis gara Saudi Arabiyaa cabsuudhaaf deemuudhaaf qarshiin barbaachisaadha, namnis barbaachisaadha. Achittis yeroo dheeraa hanga baatii 9 akkas hoomaa waraanaa keessatti akka bunaa fi shaayis hojjechuun ture. Akkasitti gargaarsa buraaf shaayii san hoomaa waraanaa keessa yeroo hojjedhu hoomaa waraanaa Yemen san keessatti meeshaa waraanaa haalatti dhukaasanii fi haalatti qabatanis duraan hin beeku barumsa malee achitti garuu nan baradhe ergasii dhuunfaadhaafis qaxaramee meeshaadhaan maasaa caatii fa'aa eeguun eegalee sana booda garuu ka'een haala salphaadhaan dhukaasa waan adda addaa haala qawwees baradhe sana booda ka'een gara Saudi Arabiyaa deeme. Saudi Arabiyaas waggaa 8 achi gizeen turu 2009 gara Finfinneetti dhufe jechuudha. Qophii erga xumuratees booda gara godina Shawaa Kaabaa aanaa darraa akkaataa akkamiin akka dhufees yoo dubbatu. Waggaa 9 booda Finfinnee dhufee osoo hin taa'u yeroo muraasa kan taa'een wanta akka information argachuu ndidi waa'ee biyya Shawaa kana. Biyya abbaan kootti du'e waan ta'eefis dhugaan siniin jedha nan jibba ture. Biyyichumayyuu nama Shawaatu Salaalee biyyi jedhamu kun yoo isaan biyya Baalee sanitti argu ija hamaadhaan ilaala warruma abbaa hojjee sanatti fakkaatu. Sana booda gara Hararitti deemeen Dirree Dhawaa osoo hin taa'u mee Shawaan kun akkamii biyyi Shawaa kun akkamii ka jedhu naman gaggaafadha cal jedheetuma. San booda wanti isaan irraa argadhe yaa'u Shawaan dhihoo akka ta'ee fi karaa salphaa akka ta'een hubadhe. Erga hubadheen booda manna haaraa dhaqeen darraa kan jedhu makiinaa nin argee Salaalee immoo fiichee kan jedhu nan dhagahee san booda fiicheerraan Salaaleetti aanee darraa akka ta'e barreeffadheen beeka achi ka'een ergasii manna haaraa dhaqee fiichee yaabbadhe. Waa'ee darraa information giseen sassaabadhu yaa'u xaballi akka jiru dhagahe. Xaballi achi akka jiru dhageenyaani meeshaa xabalaaf barbaachisuu fi wantoota xabalaaf na barbaachisaniin gaafadhe akka nama xabala dhaqutti. Gaafadheen uffataas waan adda addaas waan xabalaaf barbaachisu hundaa bitadheeni achi makiinaa yaabbadheen iddoo xabalaa san dhaqe. Information homaa dhabee gaa osoon arges jaricha beekuu hin danda'u. Garuu achi buleen deebi'een ammas ol deebi'e garuma mana isaanii san xabala biraa. Ammas information homaan dhabe. Ijoollee suuqii waan adda addaa hojjetu jira iddoo xabalaa san keessummeessitu. Itti siqeeni ani koo Finfinneettiin guddadhe malee darraa kana sanyii fira dhiigaa nan qaba ture. Garuu nan beekanuu hin beeku hin jedheen. Eenyu faa jedhamu naan jedhan ijoolleen suuqii hojjettoyi Taayyaa Abbii fi Aantii Abbii jedhamu jedhee warruma naajja isan gaafadhe fira akkasii osoo qabdu asitti rakkattaa isaanuu ganamaa galgala si deddeebisuu danda'u makiinaa qabu qabeenya qabu manni bulte sunis kasaaniitii naan jedhan. Akkasii egaa nan beekanu yoo warra kiyyaa wal beekan malee nan beekanu jedheen jara san shakkii keessa osoo naqina amansiiseen gara mana sanaatti hin deebi'e. Guyyaa 3 akkam buleen guyyaa 4ffaatti aantii isa jedhamu hangaficha isa abbaa koo morma dhaheessan jechuudha nan argadhe. Si dhahee gaasha aantii jedhaniin jennaan achi akkas garagale. Akkana gisee garagalu iddoo morma duuban dhahamuu qabu san dhiisetti narraa ol siqe iddoo na dogongorsiise jechuudha inni socho'e. Sochoonaan naannoo gurraa kana jala akkas dhahamee hin kufne makiinichatti addaan makiinichatti bu'eet qawwee isaatis akkuma qabateen ammas nattas garagale. Natti garagalaan deebiseen lammaffaadha. Sana booddee hanga du'a isaa argutti deemuun barbaanne ture yaani. Du'a isaa akkuma abbaa kiyyaa san mataa isaa akka kubbaatti garagalchuun barbaade irraa mureen namarraan wal bareen guyyaas nan deemayyuu nan beekanu 28 qabadhe saniin qawwees keessi jedhamu bitadhe. Achi bosonan seene. Osoo seeneen bakka namicha kana barbaadu eegale. Taayyeen kun garuu warra keenyarraa kan taa'u miti gaa nan fixa waan jedheef hayi qooda warra keenya fixu nu dhumuu qabna. Wanta kana nuti eegale nu dhumuu qabna yookaan inni adabachuu qaba innetti kaan. Warrummaan na jibbuu fi warrootummaan naan faallaa ta'an wal barbaannu jechuudha. Warrootummaan duraan abbaa koo ajjeese kan akka maqaa isaanii eeruu barbaadu Taayyaa Abbifaa maqaa Asaffaa Kushii jedhu naaf baasan. Garuu ilaa ammaatti Asaffaan maqaa namaa akka ta'e nan beeka. Kuush immoo hortee uummata Oromoo akka ta'e nan beeka. Garuu isa adeemsa kanaan maqaa naa baasanii halkan
rasaasan wal dhahaniit dafaniit ganama maal jedhu Asaffaa Kushii yookiin Habtaamuu Balaayi nama ajjeese iddoo akkanaatti jedhan. Ganda jiruudhaadhaa keessatti har'a nama fixeedha. Akkam godhee ajjeese akkanatti ajjeese halkanitti seenee jedhan hin jiru.